Akkam jirtu? Akkam? Agana? Ayyaana? Fayyaa. Maanni eessa dhaqaartu? Maanni nagartuu kunoo barruulee baattadhe, peennaa baattadhe, maali kunoo uffata miidhagaa akkasii kee kophee kee kun agartu moo maal hojjeta? Dabtara tokkoon baratu ree mana barumsaatti? Maalree? Maal daftara tokkoon hin baratani? Maa? Wayitii 7 barannaan daftara 7 si barbaachisa. Annaa kun iyyuu tirfii ta'a maalree? Maal daftara tokkoon immoo akkamitti baratu ree? Annaa. Maalirraa qo'atta? Kan 7 baranna miti? Innaa 3 nan barreessaa 4 sammuutti hin qabadha. Akka gaafa taphattu si harkaan badu sammuuti. Sammuu qabam, sammuun koo yaada. Maalirree asirratti qabadheera miti 3 4 immoo sammuu koo keessa jira. Innaa sammuuchi kan ittiin bakkee keessa taa'an sitti fakkaate hin qabatamu hin yaadamu ishee. Sammuun akka namarraa adda miti. Akka gaafa taphattu immoo isa qabattu sun si harkaan badu. Hin badu. Maali? Gaafa taphadhu iyyuu waa'ee barumsaan taphadha malee ani akka ijoollee mandara keessa jiraan taphadhu ishee. Mana barumsaatti garuu safuun barattaate. Eessa deemaa akka daftarii tokko baatte? Nan agartu moo? Mana barumsaa daftarii tokkoon baratta akkamitti waggaa tokkotti barattam daftarii kana? Daftarii kana moo? Otoo taphattu otoo dhoqqee keessatti seelaa kufee hoo? Hin kufu kaa? Akkamitti qabatta qormaata hoo maalirraa dubbistee deebistu? Sammuu keessaa kan? Hundi keessanii daftara tokko baattanii deemtu akka nuyi argaa jirrutti amma mana barumsaa deemaa jirra garuu. Mana barumsaa deemaa. Maaliif daftarii tokko qabattee deemta reeti? Daftarii torban guuttattee seera mana barumsaa eegdee deemtu? Tokko asitti qoodadha, tokko asitti qoodadha, tokko asitti qoodadha. Akkamitti sigaa waggaa tokko kun? Nagaa. Safuun beektu. Kottaa nuti hin deemnu. Kottaa maqaan Maal akka takka taphannaa maalii maal rakkoo qaba sa'aatii 7 8tti yoo achi ganye oola. Lakki nuti Barnoota nama sabarra barnoota namaa wayya. taphachuu dandeessu. Innaa manni barumsaa jiru kuma dheeraa jira. Maalli isin iddoo sammuu keessa yaada gaa hojjisiisaa malee sammuu. Lakki kottaa nu hin deemnu. Maal akka takka taphannaa rakkoo qaba. Akkam bultan barattootaa? Nagaa galata Waaqayyoo barsiistuu. Ijoolleen har'a maal ta'aniiru? Nu annu duubatti hafan isaanii utuu jeeqanii tolee hin deemne. Ishi ta'a. Galatoomaa barsiistuu. Maaliif turtan sun? Maaliif turtan? Manatu raaqe. Kaleessa maal baranne? Abbaan na yaadachiisu. Abbaa boolla baranne. Hojii manaan kaleessa isin ilaallee isin sirreessaa. Hojii duubaa kun adda. Barsiistuu. Kitaaba kaayyachaa jiru barsiistuu. Osoo hojjetan daftara keessa. Maali daftara akkasii? Asitti saayinsii naannoo barreessa, asitti herrega, asitti faajaa qaamaa waan akkasii daftara tokko barachaa akka namoota barnoota qofa sa'aatii 7 kana guutuu. Akkamitti? Meeshaa hojii manaan kan isin ilaaltu. Ibsaani narratti baddee sa'aatii 12tti achi hin gale. Sa'aatii 12tti. Mana barumsaatti sa'aatii 9tti baata. Akkamitti immoo sa'aatii 12tti dhattee mana Manni barumsaa? keenya fagoodha. Finfinnee. Finfinneedha manni keenya. Ammoo barsiistuun yaa wanta waanuma ajaa'ibaa tokko isinitti mala. Edda galgalatu sa'aatii 1tti mana gala. Akkamitti? Akkamitti? Manni keenya fagaata. Guyyaa tokko mana keessa dhufee hin beeku akkamitti manni keenya fagaate jechuudha. Hin qayyaayyaranna. Qayyartu. Ishee ammoo hojii mana keessa si kennan naa baasi. Qoyaa akkasinitti himaa irratti qabdan malee. Utuun hojjechuuf jechaa jirutu ibsaan dhimmettee baddee kobbeen irratti dhumee achi. Kobbee obboleessa kee kan fudhattu? Obboleessi kun namaa nyaatu nu miqqanyaadha. Miqqanyaadha? Namaa nyaatu. Maal amma ji'a lammaffaa keessa jira. Daftara kanatti waan tokko hin barreessine laa akkamitti daftara kanatti waan tokko hin barreessine qulqullaa sabaatti deemne daftara tokko sayyuu. Kobbeen irratti dhumaa yeroo hundumaa akkas gaafa hin godhu kobbeen duwwaa taati. Baaduu taati kobbeen irratti. Ishi lammaffaa waan akkasitti hin deebinaa. Sa'aatiidhaan mana barumsaa galuu qabdu. Sa'aatiidhaan mana galuu qabdu. Hojii mana keessa seeraan hojjechuu qabdu. Akkasumas akka obboleessota warra ciccimoo kanaatti seeraan hojjechuu qabdu ishee. Waan akkasitti ittiin deebinaa. Dhiifama guddaa nu godhaa barsiisa. Dhiifama isinii godheera. Waan akkasitti akka hin deebine hundi keessanii warri daftara tokko baattanii daftara torban isaa guuttachuu qabdu. Tole. Akka barattoota warra ciccimoo kanaadhaasis yeroodhaan mana barumsaa galuu qabdu. Sa'aatii 7 6tti tun ta'e sa'aatii ijoollee mana barumsaatti galanii sa'aatii mana barumsaa gaafa galanitti isinis duukaa galuu qabdu. Tole. Tole barsiisa. Barattoota waan isin hin galle immoo barattoota warra ciccimoo gaafadhaa.